Fayyoo maa baddee sijirtaa maanni jiraa wajjin akkam taate horii jettanii naga gaafatannaa dawwaltan keessaan illee naga gaafatanii jiraan baay'ee sitti roorrisee fayyoo jettanii naa gadditanii waanuma kanaaf kanani badee jechuudha. Amma kanarra gaheetiin jira. Kanas viidiyoo keessatti siniifanii hima jechuudha. Waanan irra ture waanan irra gahe waa'ee manaa jechuudha. Jiraan amma hin qajeelete hin sirratete ani hin beeku garuu mana bifa kanaan waraqaasaa hundumaa naa kenneeti jira. Jiraan jechuudha. Waa'ee manaatiif jettee maqaanan dhahini. Si harkayyuu haa ta'u wanti hundumtu mannis kan kee haa ta'u garuu sirraa hirmaachuun koo beekamaadha. Ani mana sin dhowwadhu keessaan qabdu sinin jedhu garuu sirraan hirmaadhaa jechuudhaani faayilota jiran hundumaa waan hundumaa naa kenneeti jira jechuudha. Naa kenneeti jira. Garuu amma maqaanan dhayini jedhe. Tasgabbaa'ee natti sun dubbatini waanan barbaaden godhaa iddoon barbaaden oolaa iddoon barbaadettis nan galaa iddoo mana keessaallee bahee jira jechuudha. Oddoo sana. Amma edaa kana hundumaa naa kenneera. Isaanii mana kireeffataniiru. Niitii isaa faana jechuudha. Niitii mana kireeffataniitu niitii faana isheen duruma mana kiraa itti galti. Deemee iddoo mana ishiitti galee jira jechuudha. Mana ishiitti gale. Mana ishiitti waan galee fi bakka dubbiin akka natti hin dhufne jedheetu natti fakkaata. Dubbii guguddaan akka natti hin dhufne kana booda ergan akkas godhe isheen deebitee poolisii natti fiddii hin hidhamaka. Sodaa dabar garbi hin hidhamaka ta'u akkas godheemma. Poolisii natti fiddii maaliidhaaf jedheetu faayilii jiran hundumaa waa'ee mana ilaallatu kunas harkaa taa'u jedhe. Si harkaa taa'u. Amma gaafa deemnee dubbii keenya fixannutti hama mana murtiitiin fixannutti sirkaa taa'u. Kuna qabadhu gaafa waraqaa keenya tarsaasne samaanaa keenya tarsaasne qabeenya yeroo sanaayyuu hin lakkaa'ama waan ta'eef yeroo sanaan hirmaata. Hirmaatee maal godha? Niitii isaatti galaa jechuudha. Ishee amma fuudhe. Niitii isaa ishee amma fuudhetti galaa jechuudha. Taa'aa bahee hamma kana ta'e kanammoo kan godhanyudha niitittii dhumaa jechuudha. Niitii masanatu waan kana hundumaa isheetu akkana godha. Bakka erga ishee dhiistee ana faana jiraadhuudha. Erga isheen barbaanne ana faana jiraadhu ishee dhiisii ana faana jiraadhu waan hundumaa nasii ta'a. Yaa'u kun immoo durumayyuu qabeenyuu garri caaluyyuu kan ishii waan ta'eef manayyuu isheetu ijaare waan ta'eef ishee akka gorsate natti fakkaata isheen namummaa isaa barbaadde dhiirummaa isaa barbaadde dheebottuu wayii rakkattuu wayiiti beela bara meeqaa qabdi natti fakkaata dheebottuun gubattuun dhiirummaa isaa waan barbaaddu natti fakkaata irraa dhiirummaa isaa barbaadde. Innaa garuu mana kiraa itti galti malee isheen illee mana qabdi. Waan isin beekuu qabdan immoo mana kiraa itti galti malee mana immoo qabdi. Dubartittiin jechuudha. Maal dubartoonni biyya Arabaati galan ikkoo mana qaqqabu bara baay'een isaanii qaqqabu bara. Kaan qabu kaan jalqabanii qabu kaan immoo dhoskanii qaqqabu bakka darban. Isheen kun garuu qabdi. Garuu mana kiraa itti kan isheen galtu. Mana kiraa itti kan galtu. Isheen rakkina dhiiraa qabdi. Rakkina dhiiraa qofa waan qabduu fi waanuma kanaafidha kan isheen isa fudhatte. Kanammoo akka carraa ta'e jechuudha. Yoo ani poolisiidhaan qabsiifadhee jara lamaan qabsiifadhee dubbittiin dubbii taphaa isinitti hin fakkaatiin. Dubbii taphaa isinitti hin fakkaatiin seera amma bahee jiruun baay'ee siirrisiidha waan ta'eef waan qabu hunda keessaallee hin baa'in. Haadha manaa too qabu haadha manaa seera qabeessa tokko too qabu deemee iddoo ta'etti yoo qabame sagaagalummaadha waan ta'eef qaxalee hin hidhama jechuudha. Isheen illee hin hidhamti. Isa hidhamuu qofa yoo achi beellee humaan argatu. Humaa waan gaafatus waan hirmaatus hin jiru. Akkumatti goodaatti deemaa jechuudha. Kana baqa amma laayifii isaanii qacca'u waan barbaadan walirraa argatu. Boodammoo mana sanammoo hin hirmaataa jechuudha. Maabirii dhibballeen taane hin hirmaata. Abbaati kana akkas godhanii kana naa kennan. Garuu anaaf baga naa kennan kana baga naa kennan maaltu na dhibe? Maaltu na dhibe? Haa hirmaatu. Haa hirmaatu. Ani garuu samaanaa kos nan buusa. Haa hirmaatu. Yeroo sana immoo laalla. Hirmaate akkuma isaa tolu baqqaa. Akkuma isaa mijatu waan hundumaa jechuudha. Haa hirmaatus haa jiraatus. Ani akkashii salphoo miti akkashii kadhattus miti akkashii irsa namaa jala hin deemne akkashii iddootti waan godhadhus dhabee akkanatti abbaa ijoollee namaa hin fudhanne ani.
Ani jechuudha sirriittiin of beeka waan hundumaayyuu jechuudha. Garuu amma yeroon taa'ee itti ilaalu durayyuu hillikiitu na bobeessa malee maaltu na gashinaan. Hillikiin na bobeessa tokkoffaa hillikiin na bobeessa lammaffaa immoo sannii mana keessaa humaa hin qabdu yoo barbaade waan barbaadeen godha harka koo jira isanni jedhe qofatu na bobeessa jechuudha. Mana keessaa maal qabda yeroo inni jedhu an waggaa hamma kana gubadhee hamma haa ta'u fide akkasti lafa akka inni ga'u godhe akkamitti keessaa hin qabdu naan jedha. Ani itoo achi hin finne iyyuu ta'e itoo birrii 100 iyyuutti hin daballe ta'e akkanumaan zannaxee ufeen as jiraadhe isatu ijaare ta'e keessaa qaba. Akka seeratti qixan irraa hirmaadha jechuudha. Qixa irraa hirmaadha. Kanuma osoo beekuu inni garuu anaan nama raachuu jedheetu jiranii hamma kana immoo deemee godhe jechuudha. Kan hamma kana godherra kan niitii immoo fuudhe durayyuu faana jiraachaa ture. Kan an irra gahe immoo jiraan jechuudha. Durayyuu niititti faana jiraachaa ture. Yeroo bahe ji'a meeqa ture. Amma erga meetiin ufteeti har'a ji'a 7 yoo xiqqaate ji'a 7 iyyuu darbaa jira. Ji'a hamma kana eenyu faana jiraachaa ture. Eewu faana jiraachaa ture. Yerri cal jedheema hin taa'u. Inni duruma baree faana jiraachuu jalqabee booda waa'ee araara jedhamnaan sheemiin isa qabee maazariin ufnaan sheemiin isa qabee maal jedhan dhufee achi booda immoo sababuma barbaaddate baqa waan ittiin deebi'ee deemu waan barbaaddatee fi sababa isheenis jirti waan ta'eef silumayyuu dhaqiite akka nama araaramee fakkeessi harmeeshii gashii booda baqa amma ta'eetiin biraa deemtaadhaan ergamee dhufedha. Ergamadha bara kun. Yoo amma kootu araarami jedhan yeroo inni achumaan diduu isatu balleessa qabaa isatu didaa isatu araaram barbaadu akka hin jedhamneef jedheetu deebi'ee dhufe durumayyuu jechuudha. Amma immoo isheen waan achi teesse ishee isa eegduuf akkamitti araaramee taa'are? Akkamitti as taa'are? Akkamitti iddoo lama jiraatare iddoo lama soo jiraachuu hin danda'amu tokko dhiise tokko faana jiraachuudha malee jechuudha. Kanaaf niitittiin jechuudha angaruu niititti sirriitti bira gaheetiin jira. Niititti bira gaheen jira. Bifa ishiiyyuu argeen jira. Guyyaa wayii garuu viidiyoodhaan asiin baatti. Guyyaa wayii jechuudha. Lolaanis haa ta'u tolaanis achasiin baate jechuudha. Silaa warri dubartoonni akkas dhiira namaa fudhatan kunoyyuu siinsi saalfachiisu. Sun mataa si gadi si qabachiisu jechuudha. Ija nyaattee akkatti ija si kee baasu koo maaltu akka isaanirraa akkas boba'u garuu wanti akkasirraa boba'anatti fakkaata bara meeqa waan dhiira arganii hin beeknee fi haraaraa ziyaadatu akkana isaan godhanatti fakkaata. Dubartoonni dhirsa namaa fudhatan hiriibessima akka isaan godhatan miidiyaa kanarra gadi bahanii akka isaatti nama arrabsanii. Si tuffannaan si maal si goonaan si jibbinaan si maal taanaan hin qanxabarsee manxarsee nenne akkas bakka waan ta'e wayimaa qabu isaan akkasidha. Garuu dhuma isaanii rabbi kun haa bareechu. Hundaan eebbisa malee waan dhuma isaanii naa agarsiisu dhuma isaanii jechuudha. Dhuma isaanii warra akka kana gaallamootota warra akkas abbaa ijoollee namaa fudhatan dhuma isaanii naa agarsiisu. Kun gaallamootaadha malee siruma isheen sina siraata qabdummaa. Kottu achi dhiisiti nafaana jiraadhuun jettu shuma durbarte halaleetu kottu dhiisiti nafaana jiraadhu jetti malee silaashin nagaa tasgabbii guddisa tolteemmaa dhiira ofiishii barbaaddattee janajjantee wal jaallataniitu walitti heerumanii wal fuudhanii wal faana jiraatu. Gaallamootonni akkasii garuu bakka hundumaa jiru. Iddoo baay'ee jiru. Ana qofa bira miti kan jiran guutan ma'aatiidha jechuudha. Kan haadha boosisan, kan ijoollee boosisan, abbaarraa fageessan jechuudha. Ijoolleen abbaa dhabdee abbaan hammuma irraa fagaateen achumatti hafaa deema abbaa dhabu. Ijoolleen kun abbaa dhabu jaalala abbaa dhabu abbaan keessan hin jiru abbaan keessan meerre abbaan keessan abbaadha namni hundumtuu lafa isaan dhaqan hundumatti. Ijoolleen kun hamilee cabaa guddatte jechuudha. Dubartiin sun immoo haadha hiyyeessaa taate ishee dhirsa hin qabne taateetu tufufti jechuudha. Waan dubartoonni gaallamootaan godhanidha kun halaloonni waan isaan dubartii haadha manaa irratti godhan ayizoo isaanii waan isaan alatti qabanii ishee dhiisedhanii achiin jajjabeessanii irraa akka inni achitti hafu maaliif ilaallatanii ulaa wayii bakka ispeesii yeroo uumamu wal dhabdee yeroo uumamu karaa kana kan isaan galan malee bagar salaamis immoo galanii bara waan akkasii eeggatanii seenu. Innaa maal siniin jechuun barbaade garuu nagaa sin gaafadheeraan hin beeku nagaa sin gaafachaa hin jiru garuu akka sammuun koo shirshir ta'e hin beektodhe yaada. Anyways waan kana naa kenne silumayyuu nama
du'aanuu dhabuu danda'u. You know? Ofis du'aan dhabuu dandeessa waan kamuu du'aan illee dhabuu hin dandeessa. Akkasitti yaaddee itti dhiista jechuudha. Itti dhiistee qabeenya keerraa hirmaattee haala jiru sirreeffattee bakka waan hundumaa sirra ta'a jechuudha. Na kanarra maalumaafuu kanarra kan jiru akka hubattanii guyyoota muraasa kana kanan badee waan kanaafidha. Kanani badee wanta kanaafidha.